dabarsine guddaani jiddu galichi faayidaa uummata bal'aa hawaasa bal'aatiif kan inni hundaa'e. Leenjii kennina nama barsiifnaa jechuudha. Yoo namni gara jiddu galichaatti hin dhufne wanni hojjetamu hin jiraatu. Kanaaf hawaasni bal'aani gara jiddu gala kanaa dhufuutu sirri jiraata. Hubachuu qaba. Gatii leenjii kanaa waan salphaa miti. Barbaachisummaan isaa guddaadha. Of jijjiiruuf, maatii of jijjiiruuf, hawaasa ofii jijjiiruuf, biyya jijjiiruuf, ardii kanaaf, addunyaa kanaaf waan guddaa hojjechuuf leenjii nu barbaachisu ta'uu isaa hubatee namni keenya carraa guddaa ta'ullee hubachuutu irra jiraata. Carraa guddaa biyyoota guddatan keessatti malee Ameerikaa kaabaa keessatti, Awurooppaa keessatti yoo ta'e malee baay'inaan hin argamne. Reefuu xiqqoo Finfinneetti jalqabe wanni kun leenjiin kanaan wal qabatu jechuudha. Kanaaf kun uummata keenyaaf akka waliigalaatti godina Arsii lixaa qofaa miti, Shaashamannee qofaa miti. Akka Oromiyaatti akka Itoophiyaatti akkuma Afrikaatti carraa guddaa waan ta'eef namni keenya gatiiwwan kanaa sirriitti hubachuu danda'utu sirri jiraata. Hubachuu qofaa miti dhufee leenji'uu danda'u. Kan leenjii guutuu danda'e fudhachuu kan hin taane immoo leenjii bilisaan kenninu kan hawaasa bal'aadhaaf bilisa. Marsaa tokkotti nuti amma kan yaadnu hanga nama 1,000 marsaa tokkotti jechuudha. Guyyaa 4 leenjii turu hanga nama 1,000 wantoota bu'uura ta'an murteessaa ta'an irratti leenjiin bilisaan kenninus waan jiruuf namni keenya kana ofii isaatii beekuu qabaa, wal beeksisuu qabaa, ofii isaa, maatii isaa, hiriyyaa isaa, ollaa isaa fidee wal jajjabeesse akkasitti leenjiin kun kan kennamu naannoo biraa magaalaa Finfinneettis kan eegalee bakka irra geenye kana kan bakka irra gahan isaa nama baay'ee deemanii jiru kan gahanii haala amma siin jedhu kanaan wal jajjabeessuudhaan jechuudha. Wal jajjabeessuu namni walitti immoo hiriyyaan hiriyyatti maatii walitti jaartiin jaarsatti jaarsi jaartitti walitti himee wal fuudhee dhufee waliin gattaa'ee leenjii kana fudhachuun leenjii ji'oota muraasaatu baasii guddaan qabu yeroo dheeraa nama hin gaafatu leenjii akkuma salphatti fudhannee of jijjiiruu dandeenyu waan ta'eef namni keenya akka dhufee hirmaatu jajjabeessina. Sanirraa kanaaf hawaasnis abbootiin qabeenyaa akkuma hooggantoonni keenya jedhaa turan mootummaan waan danda'een hundaa akka nu bira dhaabatu gaafannaa. Warri miidiyaa isin immoo hubannoo uumuudhaan akka nu cinaa dhaabbattan waan jedhu qaba. Gadagahaa wal dhageessisaa oduu simbirtuu tana gurra wal buusaa. Eebba kitaaba Personal Developmentii Volume 1 jijjiirama dinagdee kan fayyaa fi hawaasaa waggaa 10 keessatti miiliyoonotaan baasa. Haaluma kanaan kitaabni misooma dhuunfaa Personal Development Volume 1 hayyuu sabaa abbaa seeraa mana murtii ol aanaa akkasumas hundeessaa fi Daayirektara jiddugala mul'ataa Global Center of Vision kan ta'an kabajamoo obbo Hajjii Qumbii Nabiitiin barraahee hayyootaan gulaalamee eebbaaf qophaa'uusaa gammachuudhaan ibsa. Baga gammaddan, baga gammanne. Guyyaa dilbataa muddee 7 2016 ganama sa'aatii 2:00 irraa eegalee galma aadaa bulchiinsa magaalaa Shaashamanneetti bakka keessummoonni gurguddoon abbootiin amantaa, abbootiin gadaa, qaamonni mootummaa, qeerroo fi qarreen, hayyoonni gurguddoon kanneen akka obbo Ahmad Hajjii bulchaa bulchiinsa godina Arsii Lixaa, obbo Adaanee Takla Gorgis kantiibaa bulchiinsa magaalaa Shaashamannee, Dr. Tolaa Bariisoo hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa, obbo Ogee Quufaa miseensa mana marii bakka bu'oota uummataa, obbo Juunaddiin Saaddoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii fi Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, Ustaaz Qamar Huseenii fi hayyoonni sabaa fi amantii ulamaa'onni gurguddoon bakka argamanitti haala dinqisiisaa ta'een kitaabni misooma dhuunfaa mata duree Personal Developmentii Volume 1 qophaa'e kun ni eebbifama. Baga gammaddan, baga gammanne. Hundi keessanuu affeeramtanii jirtu. Eebba kitaaba Personal Development barfattanii nun komatinaa, haftaniis nun hamatina. Eebba kitaaba misooma dhuunfaa Personal Developmentii kana irraa maaltu hafa? Hafanii gaabbuun ammoo fafa. Hundi keessanuu affeeramtanii jirtu. Eebba kitaaba Personal Development.